jiru ni beeyta. Firri kee ni beeyta faayanii gaa balaa deemaa jiru ni beeytanii. Tanumaafuu gaa balaan duniyaa waliin hanqattu Rabbiin irraa najaanu haa baasu malee. Wallaahu a'lam. Ayyee jazakumullahu khairan. Baarakallahu fiik. Darsiidha eegalla insha Allah. Moo gaafii daruurii inni qabdan gaafadha. Booda gaafatani ustaaza gaafii haa eegalu. Ayyee tole insha Allah. Haa eegallu. Eewa ustaaza itti fufa. طيب بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مزيدا إلى يوم الدين أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا الله درسين تأرى هيكا قرآن خيستي سورة البلد فرنا إن شاء الله بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة. أكنجي ربي سبحانه وتعالى لا أقسم لا أرانتنا أستي ومن علمائي ورف السران ورهيخا زائدة أجان معناه خيستي لان زائدة دا أفان عربا خيستي جاتشي توكو توكو أكنمتي herrega malee dhufa. Takka akkanuma waajibee sun dhufa takka arabarraa akkana dhagahamee jedhan. Ammoo waan irra seente san hin dhabamsiiftu jedhan. Nafii gootee hin dhabamsiiftu waan san jechuudha. Amma silaa laa uqsimu jechuun hin kakadhu jechuudha ta'a. Laakiin ammoo ni Rabbiin fedhe niin kakadha jechuu fedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jedhan. Ummanni culamaa'iin gariin akkana jedhan. Laan tuni akkuma namni oggaa haasawanii haasawni tokko dura dabree namni waan dabre sun deebisuudhaaf takkaa mormuudhaaf dubbatu akkana ja'a jedhan. Lakkii bar wanni tun akkana akkana ja'a jedhan. Lakkii oggaa ja'an dubbii dura dabarte san mormanii takkaa dhoorganii dubbii achi boodaa san raggaasisuudha jedhan. Ummata kaafiraatu nabiyyi keenya dhugoomsuu didanii Qurayshiin warri Makka keessa jiru jechuudha. Suuraan tun Makka keessa buufamte. Duuba guyyaa qiyaamaa dhugoomsuu didan. Nuti hoggaa duune hin kaafamnu jedhanii eega takka biyyee taane akkamin Rabbiin jiruun nu deebisee takka ruuhii nutti afuufee lamada nu kaasee akka if dhageenyee dubbanu nu godha nun godhuu jedhaniiti inkaaranii didan jedhan. Duuba tanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ergaalee isaan didanii fi waa'uma isaan didan hundaa'uu Rabbiin irratti godhuudhaaf lakkii dubbiin akka isin jettanii miti. Kunoo ani biyya tanaaniin kakadhaa jee jedhan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Uummanni gariin akkana fassaran. Tayyib. Laa dubbiin waa akka isin jettanii miti jechuudha ta'a. Takkaahuu laattiin asitti gartee ziyaadaadha taati dubbiin uqsimurraa kaatii jedhan. Uqsimu niin kakadha bihaadhal balad biyya Makkaa tanaaniin kakadhaa je. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Makka baaneeti. Makka keessatti nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam ergame. Makka keessatti manni Rabbii jira. Manni kabajamaa ta'e lafti kabajamtuu taate ta'e Nabi Ibraahimii fi ilmi isaa Ismaa'il waliin jaaran lafa gartee nuurri ifaan diin kun irraa burqe irraa addunyaa tana hunda wal gahe maddi isaa tanaan kakate Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala. Uqsimuniin kakadha bihaadhal baladi biyya tanaan biyya Makkaa tanaaniin kakadhaa je. Gandi caalaa jennaan nama keessa jiruun caala jedhan. Tayyib. Wa anta xillun ati siif hayyamamaadha yaa Muhammad bihaadhal baladi biyya tana keessatti siif hayyamamaadha. Jumlaan wa anta xillun bihaadhal balad jechuutuni jumlaa muctaridaadha jedhan. Silaa laa uqsimu bihaadhal baladi ووالدي وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد جتشوريان من قرين ولما قالت وري جملة قري حالة قديس نجرة وأنت حل أتي سيف حلال قدما لولي مكة خيسة تجان. طيب دوبا مكة خيسة لولو ربي سبحانه وتعالى حرام قره مكة خيسا لولون دور قادة نمني أباسا نما أباسا أجيس يو أغرقيه نانو حرما فا خيست أبدا هنتقو جان خبجا لفتناتي في خبجا من ربي خناتي. دوبا نما تكو في اللي مكة خيسا لولون حلال انتاني جان نبي خينياف حلال ته ملئ نبي خينياف ربي سبحانه وتعالى قيارا زآتك قوفا حلال قديف جان زآتك تيسان خيسا لولي منافقا في ور شيطانو تچ خيسا جرو لوليني أكا أمنان قدي ربي سبحانه وتعالى لولا نبي خنان أچين بود حرامنا نسي إلى قيا قياماتي akkasuma deebite jedhan. Kan nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam guyyaa fathii Makkaa khalolechi keessatti lam taxilla liaxadin qablii walaa taxillu liaxadin bacdii jedhan. Walam taxilla lii illaa saacatan min nahaar. Akkana jedhan. Guyyaa raa'u za'aa takka qofa Rabbiin naa hayyamee keessa lole malee loluun dhoorgaadhaa jedhan. طيب طيب دوبا أكن فسرن قرين وأنت حل أتي قبتها بهذا البلد بيتنا خيس أتي قبتها وركن فسريز نجرة حل أنتم بمعنى نزل سنتاتي بمعنى حيما قرتي أحل له وجه سنتها جان. طيب ووالد أبان خخده وما ولد وان أبان دلچين خخده ووالد آدم خخده وما ولد وان إني قرتي آدم دلي إلمان آدم خخده يجي ربي سبحانه وتعالى. Duuba wani rabbiin irra kakate waan dhufu jiru tana. Laqad khalaqna al-insaana ilma namaa kana uumnee jirra jee rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Laqad khalaqna al-insaana ilma namaa kana uumne fi kabadin cinqii keeysatti uumne. Cinqii hedduu keessa dabra jechuun ilmi namaa kun. Guyyaa rabbiin gartee garaa haadha isaa keeysatti nuxfaa tahee calaqaa tahee mudgaa tahee rabbiin malaayikaatti ergee garaa haadha isaa keeysatti bishaanirraa guyyaa dur gaafa dura uumamu booda ilmi namaa kun dukkana keessa taha. Dukkana gartee mashiimaa hobbaatii dukkana garaa dukkana halkanii dukkana gartee garaa kana keessa jiraatee rabbiin ga dandeettii isaatiin oksajiin isaa godhee dhiiguma haati gartee nyaattee dhugdu kanarraa rabbiin karaa handhuraatiin godhee fi nyaataa dhugaatii fi hafuura baafannaa fi oksajiina hundaa'uu godhaaf. Achiin booda addunyaarra gabba haala afaan hin beeyneen sammuun isaa kan gartee aqlii hin qabne qullaa haadha isaa garaa gabbaha jechuudha. Duuba kana keessa osoo afraniin deemuu osoo shorraquu gara gaggaluu achiin booda ilkeen baatee kana keessa rakkachaa qufa'aa miidhamaa iyyaa albaa amata hedduu keessa dabree wayyaawee haasawa baree kaslaa hallayyaa hundaa fi ibiddaa fi waa hundanuma qabatu rabbiin dandeetuma isaatiin haadha abbaadhaan ilma namaa kana gartee rabbiin guddisa. Barnoota eegalee baratee cinqatee dhiira taha. Hoggaa dhiira tahee jireenya barbaada. Nyaataa dhugaatii barbaada. Rizqii barbaada. Eega jabaate mala jireenyaa barbaada. Mala jireenyaa dhawata. Achiin booda deemee bultii ijaara. Hoggaa bultii ijaare bultuma tana horachuun rizqii barbaaduun yoo baratee barnoota fixee barnoota kana keessaa hoo beeki gaa waa hedduu isa mudata jechuudha. Ka baratuu fi waa kan barannee fi cinqii meeqaa jira. Achiin booda bultii ijaara. Eega bultii ijaaree boodaas akkasumatti rabbiin gaa ilmaan kannee fi ilmaan karaa wajjin hanga jiraatu jiraatee osuma olii gad fiigu osuma burraaqu osuma ta ibaada juu duniyaadha juu addunyaa tanarraa kuta jechuudha. Cinqiin rabbiin keessatti ilma namaa uume tanaa jechuudha. Tayyib. Laqad khalaqna al-insaana ilma namaa uumnee jira fi kabadin cinquma keessatti isa uumnee jirraa je. Laakiin ammoo tanuma keessatti namni gartee halaalii haraam addaan baafatee xiqqoo rabbiin kanneef amanfatee ibaadaa rabbii godhe raahaa keessa jira beek. Raahuma keessa jira hawaa hunda keessa daddabruu malee jechuudha. Tayyib. Ayahsabu sani yaadaa ilmi namaa kun an lan yaqdira calayhi axadun hoggaa jabaatee if baree humna godhatee akka waan ifiin jiru saha nam tokkolleen isarratti hin dandahu saha an lan yaqdira calayhi axad nam tokkolleen isarratti hin dandayuu jechuudha yaada lakkii hin yaadin jechuudha. Ilmi namaa kuni hoggaa waa argate takkaahuu akkama namni jirutti dhugaa dabarteef akka waan addunyaan tun guutuun harka isaa keessa jirtu kafadhe ajjeesee kafadhe lakkisu kafadhe nyaachisee kafadhe obaasee kafadhe hoongeysu kafadhe milkeessee kafadhe hoongeysu akkasitti yaada. Nam tokkolleen ka ajaja isan ajajne halaalee haraamittillee yoo dogoggorellee keessan deebifne sa'a ilmi namaa kun. Tanaaf rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa namni haa argamu malee akka ifiin fedhe jiraachuu hin danda'u. Hayyama rabbiitiin argame. Lubbuma isaa tana if ajjeesuu hayyama hin qabu. Halaaka if godhuu hayyama hin qabu. Inninuu dhuunfaa rabbii keessa jira. Milkun lillaah. Rabbiitu waan fedhetti dalaga malee inni waan fedhe dalaguu hin danda'u. Sanumaa wajjiin yoo badii fedhe dalage namni irraa haluu bahu hin jiru sayaa lakki yaadini rabbii dhabamarraa isa argamsiisee isarra jaba. Rabbiin akka fedhetti dandeettii isaatiin qixaaxa fedhe addunyaattis akhirattis qixaaxee rabbiin isa kana gartee waan badii inni dalage irraa kafaluu danda'a rabbii subhaanahu wa ta'aala saniifuu akka akkas hin yaanne jechuudha. Yaquulu ni ja'a ahlaktu maalan lubada ahlaktu balleeyse takkaa kannadhe maalan horii lubada horii hedduu taheen kannadhe jaaje. Duuba aayatoleen tuni kabuutee Xaaris ibni Caamir ibni Nawfal nama je'amu rabbuute jedhan. Duuba inni kun gartee nabiyyi rabbi gaafate jedhan. Nin kaframoo akkami je'ee. Duuba rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa kafartee sin dhiisu jee nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Ja'anii waa hedduu dubbatan. Warri ammaas aayanni tuni gartee warra nabi Muhammad xilaatoonfate keessa buute jedhan gariin warra nabi Muhammad xilaatoonfatee horii hedduu kanneen nabiyyi keenya ajjeesuudhaaf nabiyyi keenya miidhuudhaaf kannate san keessa buute jedhan. Tanaaf rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa isaan dinniinaa jira. Addunyaa qabaattaniif garee adda addaa uummattanii qabaattaniif nu duraan baatan jee rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isaan kana akkana godhaa jiraa jedhan jechuudha. Tayyib. Duuba kun hundinuu caammiidha. Namni addunyaa tana keessa jiru hundinuu hammam fedhe qabaataa yoo ta'e, hammam yoo fedhe jabaa yoo ta'e, waraana jajjabaa addunyaa tana keessa guutuu hogganu yoo qabaatellee rabbiin ol ta'e libsuu ijaa keessatti dakkan dakkaa isa godhaa jechuudha, isa caccabsee jechuudha. Kanaafuu nama diin miidhuu fi miskiina rabbii miidhuu fi waan diin rabbii balleessaa fi waa hedduu keessatti xilaatoonfatuun takkaa balleessuun rabbiin ol ta'e subhaanahu wa ta'aalaa isarra dandayaadha beekuu qaba. Akkanatti isaan haftuu beekuu qabaa jedhan. طيب أيحسب سنيادا أن لم يره أحد نم تكلين خيسة أرجنسها علمنا ما خنسة نيادا أن لم يره أحد نم تكو خيسة أجرسها horii kana bakka irraa carraaqqatu bakka itti kannu waan haasawu waan dalagu bakka deemee dhufu bakka oolee bulu waan nyaatee dhugu hundaahu khaysan nam tokkollee khaysan argine seha lakkii hin yaadin ni agarraa ni beeyna jechuudha. طيب duuba rabbiin keenya akkana jedhamaas waan ilma namaatii kana godhe gartee irra gartee qanani'e tana isa yaadachiisuudhaaf ilma namaa kana duuba akkana jee rabbiin ammaas alam najcal lahu sa ilma namaa kanaaf hin goone caynayni ija lama ta isiidhaan argu ta isiin bobbahee galu isaaf hin goone hallayyaa fi raaree fi waan isa miidhaatii fi waan isaaf tolaa addaan laalee argee karaa isa baasurraa qabatu haa ta'u ha gooneef hin arku walisaanan ammallee arraballee ha gooneef hin argu jechu washafatayni ammallee hidhii lamallee hidhii lamaan afaan isaatiin cufatu tasossoosee haasawuun isaaf hin goone goonee jirra jechuudha. Gallallaalee haa gorfamu. Tana ifiif tolfate moo eenyu kanneef eenyu tolcheef akkanatti Jechu. Wahadaynaahu najdayn. Wahadaynaahu ammallee isa qaceelchinee jira jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Annajdayn karaa lamaan isaa ibsinee jirra. Karaa khayriitii fi karaa sharrii. Daandii haqaatii fi daandii baaxilaatis isaa ibsinee jirra. Karaan kun haqaa deemi. Qabadhuu jala deemi. Karaan kun badaa jalan deemin. Jennee wanni tun macsiyaadhaa hin dalagin. Wanni tun ammoo xaacaadhaa gaariidhaa thawaaba qabdii dalagi jennee ibsineef jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Duuba gaa Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala eega kana je'ee warra gartee horii Nabi Muhammad balleeysuudhaaf kannatan sunin Rabbiin subhaanahu wa ta'aala isaanit deebise jedhan dubbii tana ammaan tana. Falaqtaxama alcaqaba akkana jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Falaqtaxama alcaqaba falaqtaxama maaliif hin seenin alcaqaba tabba sun maa hin seenin akkana jechuun jan gartee jahannam kana keessa boolla adda addaa jira jedhan. Boolliti tuni tan gartee guyyaa boruu namni badii adda addaa dalagu keessatti kufu jedhan. Namni gariin boolliti tuni gartee siraaxii huu jedhan. Aqabaan tun siraaxii jedhan. Tayyib. Kana keessa namni maallaqa kannatu kuni karaa Nabi Muhammad balleeysuu keeysatti maaliif hin kannatin rakkoo guyyaa boruu saniin baha je'ee maan kannatin jechuudha jedhan. Falaqtaxama sa inni kuni maaliif hin seenin alcaqabata boolla takka maan seenin. Akkana jechuun mee rakkoo takka keessa maan seenin gaara takkaa'u boolla gaara keessa jirtu maan seenin. Hoggaa seene inni nu cinqii sichi keessa jirtu ni arka. Akka namni hoggaa rakkoo boolla adda addaa keessa seene rakkatee waan achi keessaa isa baasu barbaadutti rakkoo guyyaa boruutti dhufu teessu san saniif jecha maan kannatini karaa Nabi Muhammad balleessu kanatti maa kannataa jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Akkana jedhan. Falaqta takkaahuu maan kannatin alcaqaba rakkoo guyyaa boruu dhuftu saniin baha je'ee maa hin kannatinii jedhan. Tayyib. Wamaa adraaka maaltu si beeysisa yaa Muhammad alcaqaba rakkoo waan taate maaltu si beeysise cinqii waan taate maaltu si beeysise. Fakku raqaba gabra bilisoomsuudha. Gabra gartee rakkattee jirtu ta namni tumee akka malee dalaysiisee isii miidhu hiikuudha. Cinqii isii sanirraa gatii dhaan bittee isii san bilisoomsuudha jedhan. Fakku gallakkisiisuudha raqaba morma isii jechuun gabra takka bilisoomsuudha jechuudha. Ee hamma gartee Nabi Muhammad ajjeesuudhaaf isa balleessuudhaaf maallaqa kannatu maaliif gabra takka hin bilisoomsin gabra cinqattee olii gad deemtu ta namni bitee gurguru tana bitee maaliif inni gartee isiin bilisoomsin jee Rabbi subhaanahu wa ta'aala. طيب فك رقبة. طيب فلاقتحم العقبة وما أدراك الرد بره وما أدراك مالتو سبيسيسي ما العقبة ركو وانتات مالتو سبيسيسي عربني لفا أولو تبا غرغدو تنا عقبة جانين غارة تكاهو كيرة أولو بدو حفورنا ما كنت تنا عقبة جانين هوغا غارة تكرر غبوتي غارة خان كورتي غارة خان بوت كورتي غارة ديرا خنا ديلا لبا إر ديما أولو في خنا غارة ديما عقبة جانين. Isa kanaatu rakkoo qaba, cinqii qaba, hafuura nama kuta. Aqabaa janiin. Tayyib. Wamaa adraaka maaltu si beeysise mal aqaba rakkoo waan taate takkaahuu gaarri tabbii waan ta'e maaltu si beeysise cinqiin sun tagartee isii jecha kana dhusin jenne suni maali fakku raqaba gabra bilisoomsuudha aw ixcaamun takkaahuu nyaachisuudha fi yawmin guyyaa dhii masgaba guyyaa beelaa amata abaar bu'e amata rakkoon jirtu nama rakkatee jiru rakkoo baasuudha beelarraa nyaachisanii sanfaa keessatti maa hin kannatin jedhan yatiiman dhaa maqraba takkaahuu maaliif hin nyaachisin yataamaa saaxiba gartee aanaa isaafa yataamaa rahima isaa maa hin nyaachisin takkaahuu maaliif rakkoo isiin qabdu san irraa hin furin jechu aw miskiinan takkaahuu hiyyeeysa dhaa matraba khalafa dhawee jiru miskiina hiyyeeysa dhaa matraba harkisaa lafa qabatte miskiinummaarraa sanfaa maa nyaachisee takkaahuu hin kenniniif sanfaa keessatti kheyrii dalagu maan barbaadin jechu. Thumma kaana amma gaa rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa asitti maaliif gartee inni duraa san irratti gartee axfii godhe sa maaliif hin tahin inni kun maaliif hin tahin min alladhiina aamanuu warra rabbitti amanerraa maan tahin waan godhu kana hundaa'uu kannatee darajaa iimaanaa gahuudhaaf darajaa ol aanaa arkatuudhaaf maaliif hin tahin jechuudha. Takkaahuu osoo waan amma jenne kana dalagee kheyriilee amma dubbanne tana dalagee inni kun ni tahaa jechu warra rabbitti amanerraa tahaa jechu. Tayyib. Takkaahuu namni gartee waan akkasii san dalagu warra rabbitti amanerraa tahe namni kheyrii keessa kannate katoltuu dalagee karaa rabbii dhihaate eegasii tahe inni min alladhiina aamanu warra rabbi dhugoomserraa tahe watawaasaw bisabri warra gartee obsa walii dhaamerraa tahe warra gariin isaanii gariif obsa dhaamu kheyriirra wal sabbarsiisu watawaasaw bilmarhama warra gartee rahmata walii dhaamu cibaadaa rabbii irra jajjabaadhaa rahmata walii godhaa je'ee warra walii dhaamurraa tahe jechu yoo kheyrii akkasii carraaqqate. Ulaa'ika ormi amma sifa gartee dubbanne tanaan wasafame ka kheyrii keeysa waa kannatu ka rahmata walii godhu ibaadaa rabbiirra wal jajjabeeysu kuni asxaabul meymana warra jihaa mirgaati takkaahuu warra kitaaba isaanii mirgaan kan namurraa hijan warra karaa mirgaati rabbiin guyyaa boru kaan jihaa mirgaa qabaa kaan jihaa bitaa qabaa rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala warri jihaa mirgaa kun warra karaa jannataati goru warri gama bitaa warra gama adaabaa goru. Tanaaf wa asxaabul yamiini maa asxaabul yamiin jee rabbiin dubbate. Tayyib. Ulaa'ika ormi sun asxaabul meymana warra karaa mirgaa goru takkaahuu warra kitaaba isaanii mirgaan kannamurraahi. Walladhiina kafaru isaanan ammoo kafranii didan bi'aayaatina aayata teenya qur'aana keenya kafranii didan hum isaan asxaabul mash'ama warra bitaati warra gama bitaa rabbiin gorsiisu warra takkaahuu kitaaba isaanii bitaan kannamu jedhan. Alayhim isaan irratti asxaabul mash'amaa kanarratti warra bitaa kanarratti naarun ibiddi mu'sada qollofamtuudha jedhan. Ibiddi Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jahannamitti darbee hulaa jahannam Rabbiin itti qollofaa jedhan itti dhaamsee itti qabsiisee ibiddaa fi waa hundaa'u jechuudha jedhan. Duuba Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa warra mirgaarraa nu haa godhu, warra gartee kitaaba mirgaan kennamurraa nu haa godhu, warra gartee qaalii isaa godhu, karaa isaa keessa kennatu, ka gartee wal balleessuu keessa kennatu miti. Rabbiin duuba sanirraa nu haa godhu insha Allah. هذا ونسأل الله سبحانه وتعالى بمن نسأله بمنه وكرمه أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. طيب درسين تاني أسرع دابت إن شاء الله. بارك الله فيكم. جزاكم الله خيرا أستاذ، ربي سن الرجالة إن شاء الله. ربي سن الرجالة. يا ورقة فيك أبداني وري درا بوسا ورقة في درا ركي نما شمو جاء أجر ورقة فيك أبدان قوستنا كنمي آيات. أيوة. أسماء شمسي. أيوة السلام. وري أركض أنا جرو أركض سمبوسة ورقة في باسم. أيوة اتفق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إيه بكي يقول أهلكت مالا لبدا صنيفي فلقت العقبة. طيب أية له. طيب يقول نجاء أهلكت خند مال اللبدا هوري هدودان خند جاج. ilmi namaa kun yoo zakaatti dhuftes awoo kadur kananneehu nu gayaa ja takkaahuu muraanni kana taha takkaahuu namni gartee nabi Muhammad balleessuudhaaf deemu isaatiitu horii hedduu kannatee nabi Muhammad ajjeesuudhaaf maallaqa hedduu kannatee yan horii hedduu baasee yan rabbii tiise malee. Tanaaf rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa يقول أهلكت مالا لبدا namni sun dhaadataa haalatiin horii hedduudhaan kannadhee nabi Muhammad balleessuu keessa ja'a je'ee rabbii subhaanahu wa ta'ala ahlaktu kannadhe maala lubadaa horii hedduu kannadhe ja'a jechuudha. Hiikkaan isaa zaahira irratti. Tayyib. Falaqtaxama alcaqaba jechuun asliin iqtaxama jechuudha seenee jechuudha afaan arabaa keessatti iqtaxama jechuun waan takka keessa seenu jechuudha. Caqabaan gaara gaara jahannam keessa jirullee ja'an cinqii addunyaa tanallee ja'an waa hedduu dubbata warri mufassirtoota. Gurbaan horii nabi Muhammad karaa nabi Muhammad irra kannatu sani gaara jahannam san keeysaan gaafa seene sanirraa hin baha je'ee maa hin kannatin ja'an. Gaara jahannam keessa jiru san keessaa hin baha je'ee takkaa'u cinqii guyyaa boruu san akkaan isiin natti hin dhufneen duraa baha je'ee maaliif hin kannatin iyyan. Falaqtaxama amma yoo zaahira kanarratti hine maan seenin alcaqaba gaara keessa maan seenin gaara tabba maan seenin jechuudha. Akkana jechuun dubbiin keeysi cinqii guyyaa boruu san duraa hin baha je'ee horii san maan kannatinii jechuudha. Keessa dubbiidha. Wallahu a'lam. علاوة علاوة محمد أمان. أيه رحمة مصطفى نور درات تنسى لا كريمة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. طب جزاكم الله خيرا. مذكورة كما سنة قلبي. Fakkuu bilisoomsuudha. Raqaba gabra bilisoomsuu jechuudha. Fakkuu hiikuudha. Raqaba qonyee gabraa hiikuu jechuun gabra bilisoomsuudha. Aqabaan sun tabba sun bahuun takkaahuu rakkoo san keessaa bahuun namni guyyaa boruu rakkoo boruu san keessaa bahuu barbaade fakku raqaba gabra bilisoomsuudha jechuudha. Gabra bilisoomsu fakkuun bilisoomsuudha. Raqabaan gabra. جزاك الله خيرا. بارك الله فيك. بكر إمام بكري. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. لا أقسم بهذا البلد جزنا وأنت بهذا البلد. إيه طيب. لا أقسم نين خخدا بهذا البلد بيا مكة ترانين خخدا جتشودا. ربين خجاسيتي في زين خختا لا أتينا الرأستي ومن علماء إلى زائدة يا معنا خيستي. والله أعلم. وأنت حل جتشون أتي سيف حلال قدا مادا بهذا البلد بيتنا خيستي لولي سيف هيما مادا زأتك أفغانغر خربين حلال الساقوده تكاهو. أنت حل حل كن قرتي حلان كن معنا لما قبا حلان قبتي سنتها نزل يجو اليوم أحل عليكم رضواني أكجر خيتي حديث خيتي. أما اللي حلان أما سكرتي حلال تيزنتها أكلت شوت اللي يهيني. وأنت حل بهذا البلد يجون أتبي مكة تخيز قبتها قبتي كيس يرتايج حالات بي مكة تخيز قبتها تاتينين بيتنا خخد يجو تكاهو. وأنت حل أتي حلال قدام هذا السيف بهذا البلد بيتنا خيتي لولون سيف حلال قدام يجو بيتنا خيتي. والله أعلم. أيوة جزاك الله خير. بارك الله فيك. اقترات ما أدري ركبت ما لما ركبت ربي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أستاذ. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Gaafiin tokko illee naa deebi'eera obboleessi keenya kan gaafatte amma asirratti bakka alhaqabaa fi maal silaa tokko amma fakkeenyaaf gaara jettanii deebitaniiti immoo tabba jenne alhaqabaa fi garaagarummaa qabu jarri kun. Tokkuma jarri ilaal wanni gariin مخماساني خمتي قرين أمو قرتي ظاهرة معنى خراني كمتي قرين أمو معنى في ونيني كمتي. أما عقبة عليه شون قارة قاران عقبة جانين تكاو تنكدانيس عقبة جانين ولو ما قالت عقبة خنا أمني علماء إذا قارة جهنم كيس جروجان فلق تحام سمان سينين العقبة قارة جهنم سن كيس مان سينين أكبه إفلالا yoo akka bahu barbaade maaliif khayriin kannatin jechuudha jedhan. Falaqtaxama samaan seenin alcaqaba gaara jahannam san keessa maa seenee hin argin. Osoo seenee argee addunyaa tanarra hanga jiru kana silaa waan amma lakkoone tana hunda kannataa jechu inni. Dubbiin keessi kana yaa wallaahu aclam. Baarakallahu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ناف ديبيك جزاك الله خير. بارك الله. محمد دين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نعم. نعم. أستاذ فك رقبة فك رقبة كان نانغالي. فكو قال لك سودا رقبة بقو قال لك سو Yoo hiikaa zaahiraatti fassarre. Ammoo keessa dubbiidhaa fakku raqaba gabra bilisoomsuudha. Fakkuun bilisoomsuudha raqabaan gabra. Fakku raqaba gabra bilisoomsu. Gabaabbinaan hiikaan isaa akkana ta'a. Keessa guutti keessatti guuhin. Amma keessa yoo galan laalle tana gabri yoo keessa galan laalle amma gabri kun hundinuu nama gartee gooftaa isaa kana bira taa'a biraan deemu ni tuma ni hidha ni cafaqa ni gurgura ni bita ba'aa humnaa olii isarratti fe'a akka fuudhee ilmaan horutti hin dhiisu olii gad deemutti hin dhiisu akka waan hidhaa keessa jiruuti. Haatee amma ati morma akka waan haada mormatti hidhee akka looniitti hidhee taa'uutiin ilaalama. Hoggaa dhayitee ati gabricha kana irraa bittee bilisa gootee deemii bakka feete dalagadhuuti horiis dhuunfaa keetti godhadhu akka feete ta'e akka bilisaa ta'e jetteen namni isa hogganu hin jiru. Akka nama morma isaa haadaan hidhamee jiru morma isaa ka mukatti hidhamee jiru irraa hiikee ilaalama. Tanaaf jecha Rabbiin fakku raqaba je akka waan inni kun gartee hidhamee jirutti. Fakku raqaba jechuun gabra bilisoomsuu jechuudha. جزاكم الله خيرا أستاذ ربي سين الرجال غلطهم. بارك الله فيك. نايمة مصطفى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. درسي دربكيس يا أستاذ سورة الفيل سنة رتي أما برا سنة يجون نما كعبة سنة ينيتو جبرا تري كان إني ديجو رك سنة برهان كعبان درت شو مجدا جبر ما تري. إيه درسي سورة الفيل كيس دبرته. أيوه. فليعبدوا رب هذا البيت ثم أنت. Jechuun amma Abrahaan gaafa kaaba diiguu dhaqeeti Rabbiin shimbirrootti ergeetiin akkasitti deebi'an hin jenne waan itti deemu fidite. Kaabaa sana dura eenyutu gabbaraa ture achitti? Bareeda. Kaabaan tuni durirraa gabbaramtuudha. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa gaafuma silaa gartee Nabi Muhammad ijoollummaa isaaniirraa achi guddataniiru warra diin Nabi Ibraahimirra jiru jira. Diin Nabi Ibraahimirra warra jiru jira. Warra Rabbiin tokko beeku. Laakiin ammoo warruma dandeetuma isaaniitiin karaa Tawraatiin karaa Injiiliin warruma dhugaan Rabbi gabbaruu jira. Kana keessaa ni xawaafaniin. Laakiin waan adda addaa fidanii faadha qullaa faa warra xawaafuu jira. Qullaa faa warra xawaafuu jira. Dhaqanii nama faa qalanii achi nyaachisanii Rabbi nurraa haa qeebaluu jedhanii achi waan akkanaa sana hojjetan. Kanaafuu zamana san keessatti Amr ibn Luhayy dhufee yeroo hedduu keessatti gartee karaa Shaam kana deemee waa jijjiire malee wallaalaaf ka gabbaruu jira, kan dhugaadhaan gabbaruu jira. Yeroo san keessatti ambiyootan gartee waan Nabi Ciisaa booda hin ergaminii fi hanga Nabi Muhammad waan hin ergaminii fi namni tokko tokko gartee diinuma dura jiruun akka manguddoo walirraa dhagaheen Rabbi oltee gabbaran shari'aa durirratti. Eegas nabiyyiin keenya dhufee alayhi salaatu wassalaami shari'aa waa hundaa'u ibse jechuudha. Wallaahu a'lam. Nabiyyiin keenyaahu alayhi salaatu wassalaam hadiisa Aishaa ka Bukhaarii keessatti dhufe keessatti kaana yataxannathu fi gaari Hiraa jette Aishaan. يتحنث خديجة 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 خيت يتحنث يجون أي يتعبد الليالي جان رفيسن كيف رأتي جارس برا مدر واحد تنبوني جارسن كيس لك أكيد صلاتي ربي ساخرت نبيين كينيا على دين إبراهيم رتوريجان أصول نرجع من دراهو تناف كعبة أكيد قرتي نمني تطوافني achitti gartee Rabbi oltee ni gabbaran nama nyaachisuudhaa fi waan takka takka achi ni godhanii jedhan. Wallaahu a'lam. Jazakumullahu khairan. Abdul Hayy. Abdul Hayy. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أستاذ. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أو إطعام في يوم ذي مسغبة بكجر أو إطعام تكاهو nyaachisuudha. Fi yawmin guyyaa dhii saahiba masghaba guyyaa beelaa beela namatti hammaatte arabni masghaba jedhaniin beela namatti hammaatte beelti hogguu guyyaa tokko sitti oolte juucu jedhaniin yoo guyyaa lama oolte makmasaa jedhaniin guyyaa afur shan jaha yoo human nyaatinii lafa dhooyte masghaba jedhaniin tagaggabaa tanaaf darajaa qabdi lugaa arabaa tan keetti waa hedduu jira tanaaf akkasitti rabbiin dubbate subhaanahu wa ta'aala aw itcaamu takkaa'u nyaachisuudha fi yoomin guyyaa dhii masghaba guyyaa gartee rakkoo namni akkaan beela'ee jiru amata abaar nama nyaachisu qaceellotti akka rabbiin sirraa jaalatee sawaaba sii katabu jechu. Ayyee barakadha. Ayaa Baarakallahu. jundi. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أستاذ درسي kaleessaa keessa wasuqyaa jechuun maali naa galuu didee baaraati. Wasuqyaahaa guyyaa obaa isii. Obaa Wasuqyaahaa jechuun maal jettan? obaa jechuun wallaale. Laal gaalli suni dhayxee bishaan lagaa dhuydi. Gaalli rabbiin nabi saalihii kannee ganda guutuu kannee fi gaala kana aanan isii irraa dhugaa gaalli sun gaala rabbiitii je'ee rabbiin kanneef suni guyyaa isii laga bishaan dhuguu laga dhayxe ummanni munaafiqaa ummanni nabi saalih hin feene nabiyyummaa isaatti kan amanin dhaqanii bishaan dhuguu dhoorgan dhagaadhaan irraa ari'an akka isin bishaan hin dhuyne. Kanaaf jecha rabbiin naaqatallaahi gaala rabbii tana lakkisaa jee rabbii hin tuqinaa jee wasuqyaa dhugaatii isii guyyaa isin dhayxee bishaan lagaa dhuydu dhayxanii dhagaadhaan tumtanii azaan godhinaa bishaan haa dhugdee nagayaan dheeda isii deebitu jechuudha dubbiin keessi. Ammallee matraba jechuun maali? Daa matraba jechuun. Aw miskiinan sakkaa'uu hiyyeessa daa matraba ka harkisaa lafa qabatte miskiinummaarraa ka lafa dhahe ka akkaan lafa qabate jechuun asliin matrabaan turaabirraa fuudhamte biyyeedha. Ka harkisaa lafa dhahe jechuun miskiina akkaan humaa takka illee hin qabne kan hiyyeessa irraa dhumaa jechuudha. Hiyyeessa dhumaa ka dhumarra jiru sani jechuudha. Hayyee barakallahu fiikum. Baarakallahu fiik. Maryam. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أستاذة barumsa kalee keessa idan baasashqaa ka jedhu naan galee baaran isaa. إذ انبعث إذ هو خانا انبعث خئ أشقاها إرهون قوان إسيرا قومي ثمود يجور أشقاها ضميري ثم قومي ثمود الدبيا إرهون قوان إذ انبعث أقاخنا خئ أشقاها إرهون قوان قومي ثمود سوني خئ دير إسيسن جاتشود. جزاكم الله خيرا. بارك الله فيك. فؤاد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أيحسب أن لا يقدر عليه أحد يجوز. أيحسب سنيادا ilmi namaa kun أن لن يقدر عليه isarratti hin dandayu yaada أحد nam tokkolleen isarratti hin dandayu yaada nam tokkolleen ka isa quban qabne ka isan beeyne ka gartee isa kana ajjeesuu fi kaasuudhaa fi qabuudhaa fi waa hunda keessatti isarratti hin dandeenye yaada hin yaadin jechuudha. جزاكم الله خيرا. يا أستاذ جزاكم الله خير بارك الله فيكم بارك رب الله سمير رجاله. حياكم الله بارك الله.